Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya, arraan tana faaya namaa, hayyuu namaa, goota, sheeka, akkuma isin gartan kanatti qabsaawaa ta'uunsaa fuula isaa irraa waggaa gartan laaltee mul'atu. Bakki isaan irraa dhufan lafa Oromiyaa Harargee Bahaa gaara mul'ataa. Aanaa Baddannoo. Aanaa Baddannoo achirraa ka'anii muhaadaraaf jecha Harargee Lixaa aanaa Gammachiis bakka gaara Muktaarii fi Sorooroo jidduu laga kana gabbuunee Waleenso. Gadda harabaafannaa achi jirra. Dhaamsa isaan hawaasa keenyaaf dhaaman, takkaa'uu qeeroo teenyaaf dhaaman, yookaan uummata keenya ka sagaleen tun bira geessu hundaaf dhaaman gara sheeka keenyaa isin dabarseetiin jira. Asumaan salaamtaa isiniin jaanii dhaamsa isinit dhaamuu fedhan isinitti haa dhaaman. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha keenya Sheekh Jamaal Aliyyiitii wajjin baga Rabbi wal nu garsiise, alhamdulillaahi. Seenaa Sheekh Bakrii Saphaloo takkaan isinii hima. Toohida kan akkatti lafa qabsiisu dhabeeti ijoollee bira dhaqee Sheekh Bakrii Saphaloo kun guyyaa sana mana gabbaraa jiru lafa tana ciisa. Ijoolleen diriirfadhaa jee miila kana quba quba abba guddurra akkasi lakkaa'e kan irra meetirik jaa miila ol deeffataa jechuudha. Akkasi seenaa Sheekh Bakrii Saphalooti toohida jechuudha. Toohidaaf ijoollee bira jabeessi. Taakkiyyee, lamiyyee, lamaan kaan, daabbaa, darrabbaa, kuleeyna, kulaankul, goojee, gojobbee, nawwaaroo, na jalaan si jalaan mittirik ja'a. Taakkiyyeen rabbii tokkicha jechuudha. Lamiyyeen nabiyyii rabbiiti. Lamaan kaan haadhaa fi abba. Daabbaan addunyaa, darrabbaan aakhira. Kuleeynaa dhaloota, kulaankul dalagaa. Goojee qabrii, gojobbeen lahadii. Nawwaaroo du'a, na jalaan si jalaan mittirik jechuun awwaalcha jechuudha. Nama hoggaa awwaalan qabri irra tarree galanii if jalaan gakkennanii jechuudha. Seenaa gaafa duraati akkas ijoollee bira jabeessan jechuu sheekaa keenya hangana tanumaan ijoollee qeyroo Oromoo biraan naagee jechuudhaaf qaba. Warra fardaan duuluutu jira. Warra gaangee ija kuuluutu jira. Warra jachii jala duuluutu jira. Dirree xiqqoo ganda gamaa nam 39 keessa jira. Habaleen cabxe jetta, qawween facaate jetta, durattiin taane jetta, taate kunoo taate kunoo jan. Amma fuulli kee naa ganda gamaati jechuu. Ilkeen nam 30, arrabni arraba 31, hidhii tana 32, tajalaa tana 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 jechuun fuula kee kana meeshaa 39 jira jechuudha. Namuu nama tokkummaadhaan diina kee ofirraa dhayi, akka ilkeen bakka takkaa jirtu bakka takkaa jiraadhu. Oromoon teenya halluu gaa duratti bakki baatuun waan dhibe takka darashaa akaafaa keessattis ni darashiteeti. Akkasii wanna taati. Dura salaam aleekum wa aleekum salaami bobbaane keessa jirra yaa qindii teenya waan ifeete kalaami. Ohoo ohohoi qamadiin nuun bilchaanne garbuun daakkatan geenye. Tokkummaa diini qabna yaa sheeka keenya adawwii nun dandeenye. Ohoo ohohoi. Agamsaa bona fiila hudhaan baddeessa fiila gurbaan dubbii kijibaa yaa sheeka keenya yoo dhugaan qabde jiila. Adaree jala baane fadis garaacha baane wayyaanee waraabessa yaa qeyroo teenya rabbumaaf duraa baane jetteeti gaa Oromoon hoggaa mirqaatti akkasitti darachti gaafa duraatti. Assalaamu alaikum, hanganumaan dhaammadhaa. Qeeyroon Oromiyaa bakka jirtan maratti tokkummaa keessan jabeeffadhaan isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sheeka keenya Sheek Jamaal Aliyyiillee waliin har'a seenaa hanga kana hangumaan bebbeeku kana narraa dabarse, muraada isaa ka addunyaa akhiraa Rabbi haa guutuuf hin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.